Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophii marii fi marabbaa keenya eegalleetii kan jirru. Egaa qophii marii fi marabbaa keenya har'aatiin barattoonni yuunivarsiitii hariiroo hawaasaa cimsuu keessatti gahee akkamii qabu kan jedhuun marii adeemsifna. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaan affeerraa keenya. Barattoota yuunivarsiitii jechuun egaa Itoophiyaa xiqqoodha. Sabaaf sablammoota garaagaraatti kan bakka tokko jiraatu. Aadaa garaagaraa, eenyummaa garaagaraa barattoota qabantu bakka tokko jiraata. Mee kana keessatti hariiroo hawaasaa jechuun maali? Barattoonni yuunivarsiitii immoo haala kamiin hariiroo hawaasaa cimsuu danda'u? Barataa yuunivarsiitii gaafa jedhamu barataa waan baay'ee bira darbee muuxannoo baay'ee qabulleedha. Waan baay'ee bira darbee waan dhufeef muuxannoo ni qaba jedhee yaada. Egaan hariiroo hawaasaa cimsuu keessatti barataa yuunivarsiitii gahee mataasaa ni qaba. Kana gaafa jennu barataan tokko naannoo jirurraatii ka'ee gara naannoo biraa gaafa deemu environmentii haaraa waan deemuuf aadaa achi jiru, eenyummaa achi jiru, amantii achi jiru wantoota garaagaraa isaaf haaraa ta'uu ni danda'a. Akkasumas yoo haaraa ta'uu baate biyya kana keessatti wantoota wal fakkaataa baay'eetu jira. Haga ta'e egaa wanta naannoo isaarraa adda ta'e arguu ni mala jedhee yaada. Egaa isa kana jalqaba hubachuudha qaba. Barataan tokko naannoo isaarraa ka'ee gara naannoo biraa gaafa deemu eenyummaa achi jiru, amantii achi jiru, wantoota haaraa naannoo isaarraa hin jirre bakkichatti argu maalummaa isaa, dhugaa isaa beekuu danda'utu irra jiraata jechuudha. Isa booda dhawaata naannoo sana faana wal baraa adeemeen immoo dhugaa jiru hubatee uummata isaatti illee deebi'ee hubachiisuu ni danda'a jedheen yaada. Dhaloota keerraa kaatee gara kanatti qajeeltu, gara yuunivarsiitiitti qajeeltu maal eegdee turte? Waan akkamiin argaa, waan akkamiin na mudatattee yaaddee beektame? Yeroon jalqaba gara yuunivarsiitii kanaa dhufu waan baay'ee illee hin beeku environmentii as jiru. Oduudhumaan dhadhagaa malee wanta as jiru baay'inaan hin beeku. Garuu eegana dhufee ka'ee waan baay'een baradhe. Asii ijoollee wajjin doormiitti gallu wanti asii yeroo fayyadamuu irratti haalli nyaataa wantoonni garaagaraa hundumtuu yeroo maatii irraa adda baanetti kan maatii fi kan asii baay'ee gargari waan ta'eef asii hoggaan dhufu waan baay'een baradhe. Ijoollee doormii tokko wajjin gallu ijoollota aadaa garaagaraa hordofan, ijoollota amantaa garaagaraa hordofan wajjin galle isaan wajjin aadaa isaanii kabajee fi kan keenya kabajanii amantaa walii kabajnee wajjin jiraachaa turre. Yeroo asin dhufin dura yeroo as naga'u hin eegne asii keessaa baradhee nan xumuraaf hin dhufne dhugaa dubbachuuf. Jalqaba egaa yuunivarsiitiin kun achi naga'ee yeroo nuti qoramnu yuunivarsiitii keessatti qoramneetiin calaalnee dhufne. Dhaqee tanaan egaa naga'ee eegan darbee eegan milkaa'ee dhaqee tanaan laaleetoo yuunivarsiitii galee deebi'ee tanaan dhufe malee asitti baradhee nan xumuradhee tokko karoorsee dhufne. Achitti oduun nageenyu yeroo baay'ee oduudhuma bakka jireenya asii keessa nama hin jiraachifne jireenya karaa sooshaaliis ta'e karaa garaagaraa karaa amantiis ta'e karaa illee adda addaa nama hin jiraachifne jedhamee taasifama ture achitti. Garuu jalqaba yeroon dhufu homaayyuu nagarree bakka amantaan illee iddoo kan akka waan hin jirreetti amantaan inni hordofu. Manna amantaa akka hin jirreetti waan akkasiillee dhaga'an ture. Pirootestaantii moo musliima? Pirootestaantiin hordofanii isa fa'aa dhaga'an ture. Deebi'ee immoo bakka sooshaalitti interakshinii illee namaaf qabanii waan akkasiillee baay'eedhuma gadi bu'aadha. Mooraa keessaa alatti ba'uun baay'ee ulfaataa waan akkasii oduu dhaga'an ture. Dhugaa dubbachuu fi bakka wantoota baay'ee negeetiivii ho'iitiin yeroon achi jalqaba dhaga'aa ture jechaadha. Egaa dhufee kaasee dhugummaa isaa qabatamaa isaa ofii koo arge garuu dhugaa dubbachuuf agaarraa barataa waggaa sadaffaati. Kanaaf waggaa lama aga yoonaa nagaadhuman jira. Bakka hojiilee wajjin jiraannus nagumaan jiraannaa wal kabajnee wal jaalannee humtuu rakkoon hin jiru. Sablammoota wajjiniin walitti makamanii barachuun keessumaatti wal baruu wajjiniin wal qabate wanti addaa wanti sitti dhagahame maal fakkaata? Garee ijoollee wajjiniin wal qabate hawaasa wajjiniin wal qabate dhiibbaan tura jedhamee yaaddeettuu fi wanti qabatamaa argite maal fakkaatame? Jalqaba otoo isin dhufin dura ilaalchi jiru akka kootti dhuunfaa koorraa kaasee akka garaagarummaan nu gidduu jiru akka ilaalcha badaa wayii walii qabnuutti yeroo ka'u jira. Jalqaba gaafa ramadamee akkana dhufu jechuudha.
namoonni tokko tokko ilaalcha mataa isaanii ofii isaanii kan sammuu isaanii keessaa maddisiisanii ilaalcha badaa akka nu gidduu jiru asitti baratamuun akka hin dandeenye akkasitti wanti namoonni tokko tokko dubbatan jiru. Garuu warri ilaalcha gaariis qaban warri rakkoon akka hin jirre warri bilchaatan ni jiru warri beekan. Sodaa otoo qabnu gara kana dhufne garuu gaafa dhufne as geenye qabatamaadhaan arginu hariiroo hawaasa gidduu jiru ilaalcha isaan nuti isaaniif qabnu ilaalcha isaan nuuf qaban kan dura imagination sammuu keenya keessaa qabnu baay'ee garaagarummaa qaba jechuudha. Jiruu keenya guyyaa guyyaa yeroo geggeeffannu gaafa wal hubachaa deemnu yaada walii gocha walii gaafa agarru yaanni dura nu keessatti uumamee jiru sun akka dhugaan taane isaan illee akka nurraa eegan otoo hin taane nu birallee wantoota rakkoon akka hin jirre akka hubatan hin dubbatu jechuudha yeroo baay'ee. Barataa taanii gaafa asitti nu gahee as Baardaa Yuunivarsiitii nu gaheetii kaasee hanga har'aatti hawaasas ta'ee karaa barataas waan nu mudateeru mudannoo biraa hin qabnu garuu ilaalchonni nuti qabnu yookaan ilaalchota nuti qabannee dhufnes ta'e kan isaan qabatanii dhufanis akkuma jirutti ilaalchi dogoggoraan yaannoonni dogoggoraan baratamanii jiran jiraachuu ni mala. Kun hundumaa garuu dhugummaa isaa bira gahamee gaafa arginu miti jechuun barbaada. Doormittis ta'e kan gibbii keessaa jechuudha. Kan gibbii alaa immoo hawaasumtillee yaada biraatiin nuuf hin qabanii akka jedhamu sanas osoo hin taane wal kabajne hawaasnis immoo akka sabaattis ta'e akka sabaaf sablammiittis nu kabajanii nu waliin jiru waan haaraanis hin jiru yaadolootiin negatiifaa warreen tadhan immoo kan nutis qabannee yaadaan manaa baane ni jira. Yaadoleen tokko tokko ni ka'u hawaasa bukkeetii jechuudha. Yaadoleen kun ilaalchota dogoggoraa tadhan hawaasa dogoggorsuu irraa kan hafe dhugummaa irraa kan fagaatedha jedha. Sabaaf sablammii yeroo walitti dhufu wanti qabatamaan jiruu fi wanti odeeffamu gargar ta'uu isaati. Keessumaatii yeroo waliin jiraatamu yeroo walitti makamu aadaa walii eenyummaa walii afaan walii haala jiruuf jireenya ilaalcha waliif qaban yeroo wal hubatanii wanti odeeffamuu fi wanti qabatamaan garaagaraa kan jedhu akka waliigalaatti kan ka'e mee kana wajjiniin wal qabatee ilaalcha badaas akka qabaatu kan godhe namootatu odeesseeti. Ilaalcha gaariis akka qabaatamu kan godhamu namootumatu odeesseeti. Namoota fedhii garaagaraa qabantu haasa'eeti. Mee barataa yuunivarsiitii immoo abdii biyyaati. Borasii baatanii biyya kana kan hogganu biyya kana kan ceesisa jedhame dimokiraatessuu kan danda'u nageenya ishee eeguu kan danda'u wabiin biyya kana barattoota dargaggoota akka keessanii kana jechuudha. Mee isa kanattii fi ilaalchota badaa yaadota dogoggoraa waljibbee mancaasan kana waljibbee tamsaasan kana hambisuutiif barataa yuunivarsiitii gahee akkamii ba'uu qabame? Jalqabuma isaarraa rakkoon biyya kanaa rakkoo seenaati. Maaliif barataan gaafa naannoo garaagaraa irraatii dhufu seenaan saba kan biraa inni baratee dhufu baay'ee hagas mara bareedaa ta'uu dhabuu ni mala jedhee yaada. Maaliif yeroo baay'ee akkaataan itti hawaasa garaagaraa ilaalan baay'ee bu'uura irraatii dogongora qabaa jechuudha. Seenaa osoo hin taane seenes akkaataatti namni himu jechuudha. Akkaataatti namni haasa'u jechuudha. Kanaaf hin jedhe seenaaf ni dhugaadha waan hin jedhe kanaaf. Seenaa fi dhugaatu wal darbee jechuudha biyya kana keessatti. Yeroo baay'ee akkaataa inni hawaasa keessatti haasa'amuu fi qabatamaan hawaasni sun immoo maalidha jedhamee gaafa bira deemamee ilaalamu baay'ee faallaadha jechuudha. Arrabsoon garaagaraa ni jiru. Waa baay'eetu jira jechuudha. Barataan yuunivarsiitii waan inni gochuu danda'a jedhee yaaduun dormii keessatti baay'ee wal barsiisna baay'ee wal hubachiisna hagas mara ilaalcha adda ta'e hin jiru. Maaliif wal hubannaa baay'ee ijoollee naannoo kibbaarraa dhufan hin jiru. Ijoollee naannoo kana keessaallee naannoo Amaaraatii dhufan hin jiru. Ijoollee naannoo Tigraayirraa, Beenishaangul, Gambeellaarraa bakka baay'ee irraa dhufan ni jiru. Walitti himnaa jechuudha. Seenaa jiru, waan qabatamaa lafarra jiru walitti himnaa jechuudha. Fakkeenyaaf naannoon kun uummata Oromootiin akkaataa isaan itti hubatan jiru. Sun
Kuni dogongoradha. Kun ilaalcha badaa uummata walitti buusuuf kireeet ta'edha jennee ni hubachiisna jechuudha. Baay'ee duukaa haasona. Innaa barataa yuunivarsiitii gaheen isarraa eegamu doormii keessatti wal barsiisuudha. Yoo nama isa bukkee barsiise, yoo ijoollee doormii isaa, ijoollee kilaasii isaa barsiise, inni galee hawaasa isaa barsiisuu ni danda'a. Achumarraa darbee immoo gaafa gadi baanee as keessa hawaasa bal'aa keessa adeemnullee ani amma naannoo Oromiyaa irraatii dhufeen bakka kanatti baradhe waa'ee naannoo kana yaada poozitiivii ta'e jechuudha. Saba keenyaaf waan qabatamaan irraan argeerra saba keenyaaf qooduun barbaada. Akkasumas illee seenaa bu'uura laatiin dabee sana sirreessuu danda'amuun nurra jiraata jechuudha. Dhugaa afaan wal qabate seeraanis haa ta'u karaa danda'ameen seenaa dur waan hin taaneen bocame sana sirreessuun barbaachisaadha jedheen amana. Barataa yuunivarsiitii illee asii gadi gaafa ba'u kanuma gochuutu isarra jiraata jedheen amana. Namummaa isaatti namni kamiyyuu wal qixa. Namni gaariidhas yaraadhas kan jedhamu adiyaa inni baatee deemudha. Yookiis immoo yaada inni baatee deemudha. Ilaalcha jechaadha. Ilaalcha sana immoo gaafa namatti gadi baasu namni tokko ilaalcha gaarii gaafa namatti baase ilaalchi isaa sun maaliin beekama? Gaarummaadhaan beekama. Inni biraanis immoo gaafa ilaalcha yaraa tokko kan gadhee tokko hawaasa keessatti yookaan nama biratti mul'ise ilaalchi isaa sun maal jedhamee fudhatama? Ilaalcha hin taane ilaalcha nageeta fedhee fudhatama. Namoonni ilaalcha gaarii hin qabaanne jedhee kana yaaduwani namoota mirgaaf dirqama isaanii hin beekne. Namni mirgaaf dirqama isaa beeku, namni waan gaarii yaadu, namni sammuu isaa keessatti waan qajeelaa yaadu, namni namaaf waan gaarii yaadu waan nageetifa baateen deemu yeroo baay'ee. Namni waan akkasii yaadu jechaadha. Garuu namni immoo mirgaaf dirqama isaa hin beekne mirgi koo maalii, dirqamni koo maalii, maalan hojjechuu qabaa, maalimmoo dhiisuu qabaa, kun hojjedhinarraa bareedaa, kuni gahee kiyyaa jedheetoo waan akkasii addaan baaseetoo beeku ilaalcha gadhee sanirraa of eeguu danda'a. Kanaaf namni tokko ilaalcha gaarii kan qabaachuu danda'u yoo barateedha, yoo gottaa'ee gorsa gad dhaggeeffateedha, yoo ilaalchota namoota gurguddoo, namoota hayyoota biyya keessaarraa jechootni isaan jedhan taa'ee dhaggeeffateedha. Bu'aan isaan irraa argatan jedhee yaadu bu'aan argatanii miidhaa ta'e malee namni ilaalcha gaarii hin taane baatee deemu miidhaa ta'e malee ilaalcha sanarraa wanni inni bu'aa wayii yookaan immoo piroofiitii wayii argatu hin jiru. Miidhaa inni geessisuu danda'u garuu namni ilaalcha hin taane baatu nama miidhuu danda'a. Ofiisaallee ittiin of miidhuu danda'a. Maaliifini namni waanuma isa keessa jiru miidhama yeroo baay'ee. Maaliifini ilaalchichi matuma isaayyuu deebi'ee miidhuu danda'a jechaadha. Kanaaf ilaalchi sun jijjiiree akka namaatti taa'ee too yaadee wanni kun narraan barbaachisu, wanni kun akka namaatti anaaf gaarii miti jedhee irraa baratee too dogoggora isaarraa gara karaa qajeelaatti, gara karaa sirriitti deebi'ee too nama gorsuu danda'u, nama barachiisuu danda'u, biyyaa wabii ta'ee too dhaabbatee too biyya kana gara fuulduraatti fufsiisuu danda'u jedhee yaada. Yaaduma wal fakkaatuun ilaalcha gaarii yoo qabaatanii biyya nagaa uumuu hin danda'ama. Seenaa dogoggoraa jiru wal barsiisanii maatii ofii yoo barsiisan haqa jiru yoo dubbatanii biyya nagaa ijaaruun ni danda'ama. Dogoggoras keessaa ba'uun ni danda'ama. Akka waliigalaatti kan ka'atii jiru barataa yuunivarsiitii irraa immoo keessumaati. Dhaloota akka keessanii bor abdii biyyaa ta'e bor biyya kana ceesisuu danda'amu jedhamurraa hariiroo hawaasaa cimsuutiif tokkummaa sabaaf sablammootaa cimsuutiif seeneffamoota dogoggoraa jechamoota yookiin himamsa garaagaraa inni tokko isa tokkootiif ilaalcha badaa akka qabaatu godhan kana dhabamsiisuutiif maaltu sinirraa eegamame? Maaltu barataarraa eegamame? Seenessi badaan akka nu gidduu jiru beekamaadha. Ka'eeras miti garuu seenessi kun sirrii akka hin taane qabatamaadhaan hawaasa gidduutti gaafa laallu seenessi kunii fi gochi qabatamaan hawaasa gidduutti mul'atu walirraa fagoo akka ta'e ani qabatamaadhaan argeera jechuudha. Warra ilaalcha badaa qabuu fi warra faayidaa dhuunfatiif hawaasa kana gidduutti ilaalcha badaa uume kana sirrii akka hin taane hawaasa sababa isaaniitiin warra fedhii dhuunfatiin yaada kana facaase barsiisuudha nurra kan eegamu akka barataa yuunivarsiitiitti waan agarre kana nulillee jalqabarraa ilaalchi kun dhugaa ganutti fakkaatutti yaada keenya keessatti qabannee turre. Garuu gaafa agarru
hawaasa kana gidduutti wanti hin jiru garuu qabatamaadhaan wanta seenessa sobaadha. Kanaaf wanti nurraa eegamu dhugaa jiru kana wanta jalqabarraa bade faayidaa dhuunfaati warra seenaa karaarra jal'ise kana sirrii akka hin taane yaada akka koo qabaatanii warri turan jechuun gaafa yaadan naannoo kana jiraatamuun akka hin dandeenye ilaalchi isaan nu qaban illee aga miidhaa guddaa akka walirraa geessisutti warri yaadan jiru. Isaaniif wanti hin dhaamu garaagarummaan nu gidduu jiru baay'ee dhiphaadha. Ilaalcha sobaatiin yaada sobaatiin kan faca'ee nu gidduutti uumame malee walitti dhaannee gaafa wal agarru gaafa waliin jiraannu garaagarummaan nu gidduu jiru baay'ee xiqqaadha. Wanti aga kana walirraa nu fageessu hin jiru. Hawaasni garaagaraa amma bakka kana dhufeerraa hawaasa baay'ee jira. Sabaaf sablammoota baay'ee gidduudhaan dhufe nama. Achitti gaafa wajjin jiraannu asittis wanta adda ta'e nagarre. Amantiin achitti argaa ture asuma jira asis jira. Aga kana wanti walirraa fagaatu safuun keenya faada duudhaanis amma kana walirraa kan fagaatu miti. Kanaaf wanti sabni keenya hubachuu qabu jechuudha. Garaagarummaan yaadan nuti baadnee deemnu kun qabatamaadhaan akka hin jirre sun immoo dhaloota dhufuuf illee karaa sirriidhaan seenaa isa dabaasan bukkeetti qabne isa qajeelaa isa sirrii san wal barsiisaa hawaasa keenya illee barsiisaa dhaloota duubarra dhufutti illee himaa ilaalcha biyya ijaaru yaada walitti nu tokkomsu galma tokkotti nuuf qabannee deemuu qabna malee ilaalcha isa sobaa kana gannee gara isa sirriitti goruu qabna. Yaadoliin hawaasa keessatti haala badaadhaan qabatamanii deeman kun sirrachuu akka danda'an dhaloota dhufan illee sirreessaa dhufuurraan seenaa isa jal'ate san sirreessuun hin danda'ama. Barataan fedha siyaasaaf ilaalcha siyaasaatiif wanta miidiyaa hawaasummaatiin oofamu irraatii walaba ta'ee biyya nagaa biyya tasgabboofte biyya jaalalaan ceetu uumuutiif hariiroo hawaasaa haala kamiin qabachuu qaba ilaalcha kanarraa immoo haala kamiin gargar ba'uu qabattame. Miidiyaa hawaasaa gubbaattis waan argaa jirrudhas waan argaa turedhas. Siyaasni akkuma jiru ta'ee hawaasnii fi siyaasni adda baheetu jiraachaatiin jiru amma. Yeroon jedhu biyya tokko keessatti sabaaf sablammoonni walitti dhufanii kan jiraatan nagaadhaan ta'uu qaba. Kanaaf akka yaada dhuunfaa kiyyatti himamsi yookaan ragaan yookaan odeeffannoon soba dookimentoroonni sobaan qindaa'anii bu'aa siyaasaaf yookaan dantaa dhuunfaa nam tokkoofis ta'e hawaasa gidduutti jibbinsa yookaan tokkummaa sabaaf sablammootaa dhabamsiisuuf jecha yaada gurmeessanii hawaasa fuulduratti miidiyaa hawaasaa gubbaatti yaadoleen tokko tokko ni jiru. Dhugaansaa kan beekamuu danda'u barataarraa yookaan nama hubateerraati. Yeroon jedhu nuti akka barattoota yuunivarsiitiitti barataan kamiyyuu kan irraa eegamu yaadolee akkasiirraa walaba ta'anii hawaasa barsiisuun hawaasni maal akka ta'e siyaasnii fi hawaasni garaagara. Hawaasa keessatti seenaa dogoggoraa barsiisanii sabaaf sablammoota saba kan biraa seenaa gaarii barsiisaa saba ofii jechuudha. Saba kan biraa immoo xureessaa yookaan maqaa balleessaa bu'aa siyaasaaf jecha seenaa boriillee darbee hawaasa tokko walitti buusuu danda'u qindeessuun gaarii hin ta'u. Kanaaf kun akkuma jirutti dhaabbachuu qaba. Yaadoleen kun immoo akkamitti dhaabbatu kan jedhamuuf tokko barattoonnis ta'e namoonni dhuunfaan yaada isaaniitiin dhugaa baranii dhugaan jiru kana. Hawaasni yaadolee nama dhuunfaati yookaan immoo siyaasaan qindaa'e tokko faana deemuu osoo hin ta'in dhugaa jiru faana osoo deemame siyaasarraa walaba ta'anii dhugaa jirtu duukaa osoo bu'anii gaarii ta'a. Barattoonnis immoo kana dhugaa jiru kana wal barsiisanii dhaadaa saba tokkoo barsiisanii dhaadaa ofii barsiisanii walirraa baratanii wal kabajanii aadaa kan dhufis kan saba biraas kabajanii akkasuma amantiillee waan garaagaraa waan ittiin addaa ta'anii waliif kabajanii waliin jiraachuun dirqama biyya tokkooti.
Kanaafiyyuu kan biyyi kun immoo nagaa argachuu danda'u seenaa dhugaa beekuutiinidha. Sabaaf saba jibbee waliif uumanii seenessan taane walirratti uumanii sabni akka wal jibbu akka waliisaa walitti bu'u gochuurraa fedha siyaasaa qabanii kallattii biraatiin raawwachuudha. Gahumsaan raawwachuudha malee hawaasaaf siyaasa walitti makuun gaarii miti. Biyya jeequun gaarii mitiidha akka waliigalaatti kan kaa'ate jiru. Hariiroo hawaasaa cimsuutiif barattoota irraa maaltu eegama? Ilaalchonni akkasii immoo haala kamiin dhabamuu danda'u kan jedhu irratti yaadannoo kaasne. Siyaasa akkamii hawaasni tokko akka qabu sana beekuutu nu barbaachisa malee sabni kamiyyuu yookiin hawaasni kamiyyuu siyaasa mataasaa ta'e ni qabaachuudha. Akkasumas illee gaaffii siyaasaa ni qabaachuudha sabni kamiyyuu. Na hawaasaaf siyaasa walirraa adda baasanii ilaaluun xiqqaanaaf waan sirrii natti hin fakkaatu. Siyaasa gaafa jennus hagas mara waan hawaasarraa adda bahe tokkummaa hawaasaa miidhu yookiin immoo tokkummaa biyyaallee miidhu wayii natti hin fakkaatu. Namni siyaasa oofu bu'aa mataasaaf jecha fakkeessees haa ta'u dhugummaa isaa qabaatu waan isatti fakkaate waan hawaasa gidduu hin jirre jechoota hin barbaachisne fayyadame yerootti hawaasa abaaru ni jira. Hawaasa kana walirraa adda baasuun hin danda'amu baay'ee. Seenaatiinis yoo ta'e ijaarama biyya kanaa keessatti hawaasni waliin jiraachaa ture walirraa fuudheeraa ilmoo walirraa qaba biyya tokko waliin qabna amantii waliin qooddannaa bakka walumaa galatti hawaasa kana walirraa adda baasuu jechuun waan hin yaadamnedha. Garuu immoo siyaasa hawaasa kamiitu yookiin siyaasa akka kamiitu uummata kana tokko gochuu ni danda'u. Itoophiyaan baay'ee maltiilinguyaaliidha jechuudha yookiin maltiinaashinaaliidha. Sabaaf sablammoota hedduutu keessa jira jechuudha akkuma durarraa kaasta. Innaa kana ilaalcha walii kabajanii wanta saba kana walitti fiduu danda'u. Kun faayidaa waloo irratti wanta saba kana tokkummaa bakka garaagarummaa keenya akka piroodaaktiiviitti fudhanne garaagarummaa jiru akka waan bu'aa qabeessa tokkotti fudhanne wanta walitti nu fiduu danda'u sanarratti fookas goone goolii wayii tokko bira ga'uu ni dandeenya jedhee yaada. Hawaasni yeroo baay'ee nama dhuunfaa ani aktiivistiidha ani maaloodha jedhee miidiyaa irra taa'ee sa'aatii 24 hawaasa wal nyaachisuuf propagaandaa garaagaraa oofaa oolu dookumentariin barbaachisne hojjechaa oolu sana dhaggeeffachuun qabu jedhee yaada. Mootummaan illee gama isaatiin wanta isarraa eegamu gama kanaan hojjechuu danda'uun isarra jiraata jedhee yaada. Maaliif yeroo baay'ee miidiyaan bilisa ta'eera biyya kana keessatti jechuudha. Akka barbaade haasa'a, akka barbaade dubbata. Kun karaa mootummaa otoo furmaanni itti godhamee gaariidha jedhee yaada. Mootummaan illee gama isaatiin ilaalchota dogongoraa sana sirreessuu qaba. Akkasumallee gaaffii siyaasaa hawaasni kamiyyuu qabu deebisuu irratti mootummaan gahee isaa baachuu qaba jedhee yaada. Barataa yuunivarsiitii illee kanuma fuudhuu goona yookiin immoo waama sirrii waanuma dhugaa kana fuudhuu goona malee siyaasa kam keessaayyuu sana jechuun nun barbaachisu jechuun barbaada. Namoonni hedduun sadarkaa ardiitti yaaduu eegalaniiru sadarkaa addunyaatti yaadamaa jira. Sadarkaa qeetti sadarkaa biyyaatti immoo ilaalchonni akkasii hafanii akka tokko ta'uuf akka dinagdeetiin hawaasummaatiin wal utubee tokkummaa isaa cimsatee haaluma kana dura tureetiin wal utubee waliin jiraatuuf maaltu nurraa eegama? Barattoonni maal barsiisuu qabu? Dargaggoonni maal barsiisuu qabu? Keessumaa immoo barattoonni yuunivarsiitii. Biyyi tokko kan ijaaramuu danda'u jalqaba gara gandaatti gadi buunee yoo ilaallu gandarraa jalqabee aanaa galaanarraa godinarraa naannoorraa biyya tokko dhamee waamama. Kanarraa dhaqee Afrikaa gala. Kana osoo hin ta'in biyyi tokko ijaarame jechuun danda'ama. Kana gochuuf immoo hawaasni tokko gahee isaa baachuu qabaa jechuudha. Barataa yuunivarsiitii jechaan qaama barateedha waan ta'eef biyya tokko keessatti nama gahee guddaa taphachuu danda'udha. Nama biyya tokko gara fuulduraatti illee butuu danda'udha. Nama biyya tokko karaa siyaasaas ta'e karaa diinagdee karaalee adda addaa nama biyya tokkoo fi bu'aa wayii buusuu danda'udha. Wanti inni gochuu qabu biyya tokko guddisuu keessatti biyya tokko gara fuulduraatti butuu keessatti uummata hawaasaan baranne barsiisuu hawaasa yaadan taane hawaasa keessa jiru hawaasa sana keessa gadi bu'eetoo yaadni kun kana jedhee qabatamaasaa karaa sirrii isaa itti agarsiisee waan ofii barate sun karaa kun akkana asiinoo deemame akka itti galma gahamuu danda'a. Karaa diinagdee soo ta'e karaa hawaasummaa soo ta'e karaalee siyaasaa yoo ta'e asiin karaan kun karaa sirriidha. Karaa ittiin galmi gahamuu danda'amudha. Karaa ittiin biyyi kun guddatteettu gara fuulduraatti deemuu dandeessudha
jedheetoo hawaasa isaa barsiisuu qaba. Jalqabumayyuu qaamni barate tokko jechuun ofii jiraata osoo hin taane hawaasaaf kan inni dhaabatu yeroo baay'ee jechaadha. Hawaasa isaa barsiiseetoo hawaasa isaa gara fuulduraatti guddisuu, biyya isaa gara fuulduraatti butuu qaba jedhee. Jaalala hawaasni walii isaatiif qabu kana haala kamiin cimsuu dandeenya? Akka barataa yuunivarsiitiitti waan irraa eegamu garaagarummaa nu gidduu jiru jedhamee san yaadame san akka hin jirree fi aldhumneellee hawaasa kana gidduutti wanti nuti agarree fi wanti nuyi walirraa baranne jaalala jechuudha. Akkaataa biyya ijaaruu danda'uun yaada sirrii fi yaada mul'ata qabu baannee hawaasa gara sirriitti barsiisudha jechuudha wanti nurraa eegamu. Ilaalchonni jiran gaariin ni jiru, ilaalchonni badaanis ni jiru. Ilaalchonni kun lamaan akkuma namni garaagara ta'e yaadota garaagaraadha. Guddina biyya tokkoofis ta'e nagaan barbaachisaadha. Tokkummaanis barbaachisaadha. Kun immoo kan inni ta'uu danda'u hawaasni seenaa sirrii barachuudhaa qaba jechuudha. Kan kana barsiisuu danda'us immoo barattoota yuunivarsiitii jiran qofa osoo hin taane kan beeku dhugaa kan beeku kamiyyuu namni kam dhugaan kan galeef seenaa sirrii kan beeku dhaloota barsiisuudhaa qaba. Yaadota gaarii, yaadota sirrii, yaadota dhugaa ta'an fudhachuudhaa qabna jechuudha. Yaadota fudhatne kana immoo hawaasa keenya barsiisuutu nurra jiraata. Kun kan ta'uu danda'u dhugaa beekuutiinidha. Yaadota hawaasan ilaallan yaada sabab sablammiis yookiin sabni tokko hin qabne wanta hin jirre tokko bocanii miidiyaa gubbaattis ta'e hawaasattis akka seenaa dhugaa tokkotti haasa'uun sirrii miti jedhanii dura dhaabbachuun mormuun gaariidha. Maaliif dhaloonni har'a qofaa osoo hin ta'in darbees ni jiraata, ni dhalatas jechuudha. Kanaafuu wanti ta'uu qabu seenaa gaarii walirraa barachaa, gaarii walii yaadaa biyya tokko fuulduratti deemsisuun ni danda'ama. Sabaaf sablammii biyya kana keessa jiru walitti fidanii wal duukaa akka jiraatan gochuu keessatti gaheen barattoonni qaban dhugaa dubbachuun baay'ee guddaadha jechuudha. Maaliif gaafa ilaalle amma doormii keessa waliin gaafa jiraannu gaafa kaalcharaal deeyin kabajamu gibbii keessatti wantoota garaagaraa gaafa ilaallu muuziqaan garaagaraa muuziqaan naannoo garaagaraa gaafa banamu hawaasa gidduu rakkoon akka hin jiraanne nutti agarsiisa. Kana itti fufsiisuuf barataan immoo gaheen inni qabu hawaasa keessatti gadi bu'ee waan sirrii waan ofiisaa ekspiriyaansii godhe irraati hawaasa barsiisuudha jechuudha. Waan sirrii seenaa qabatamaa waan ofiisaa arge uummata gidduutti gadi bu'ee haasa'ee uummata barsiisee seenaa qabatamaa dhalootaaf dabarsuun nu barbaachisaa jedhee yaada. Barataan kamiyyuu naannolee garaagaraa keessaa dhufeetiin kan waliin baratu yuunivarsiitii tokkochaadha. Gaafa waliin dhufee baratu aadaa garaagaraa qabaa, duudhaa garaagaraa qabaa, amantiin hordofu gargarii, karaa kamiinuu gargari jechaadha. Garuu doormitti galeetoo gaafa wajjin jiraatu, gaafa waliin yaada walii sheer godheetoo waliin dubbatee afaan walii aadaa walii akkana jedhee waliin haasa'u waan tokko wal barsiisaa jechaadha dhugummaa isaa. Kun maal barsiisaa? Hawaasa keessa rakkoon akka hin jiraanne. Maaliif achirraa waa barachuu danda'a namni. Gaafa walitti dhufeetoo wajjin haasa'u inni dhugummaan isaa kana kun kana seenaan akkasii jedheetoo namni gaafa walitti dhufeetoo waliin haasa'e seenaa biyya biraa waan ga'e anis immoo kan koo yoon itti hime namni sun dhugummaa isaa idee akkasii jedheetoo narraa barachuu danda'a anis irraa barachuu danda'a jecha. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya qophii marii fi marabbaa keenya har'aatiin barattoonni yuunivarsiitii hariiroo hawaasaa cimsuuf gahee akkamii qabu kan jedhu irratti marii adeemsaa turre. Keessumaatii barattoonni yuunivarsiitii Baahir Daar egaa hariiroon hawaasaa irratti barataan gahee isaa bahachuu qaba. Keessumaatii immoo wanti qabatamaan sabaaf sablammoonni biyya kanaa waliin qabanii hariiroo jaalalaa, hariiroo nageenyaa fi hariiroo tokkummaati. Ilaalcha yookiin immoo fedha garaagaraatii fi wantoonni odeeffaman qabatamaatiin wanta hin jirre ta'uu fi hawaasni akka hawaasaatti hiriyoota isaanii waliitiin turtii taasisaniin aadaa walii, afaan walii, eenyummaa walii yeroo wal barsiisanitti hawaasni kamiyyuu hawaasa birootiif jaalalaa fi hariiroo gaarii akka walii qabudha kan isaan haasa'anii. Keessumaatii immoo ilaalchi sabni tokko saba biraatiif akka qabaatu dhimmoota garaagaraa wal qabsiisanii kanneen odeessaa turanii ilaalchi jibbee, ilaalchi gadaantummaa, ilaalchi hawaasni tokko hawaasa biraatiif qaba jedhamaa ture kanneen dogoggoraa sirreeffamuu akka qabanii fi qabatamaan jiru. Hawaasni akka hawaasaatti jaalala akka qabu barataan yuunivarsiitii immoo gahee isaa bahachuu akka qabu kan isaan kaasanii waan nu daawwattaniif galata guddaa qabdu.
qophiin keenya kanumaan xumura nagaatti.